Daaraa kanarra taa'aa ture. Hin beeka, hin beeka. Tuunii tuunna Gisee ashawaa feenu san. Tuunii tuunna tuffataa turte. Akkuma kana re'ee takkitti biteetti achumatti caatii, baala caatii nyaachisaa ture. Deebi'ellee ammallee ayyarri biraa argannaan, akkuma taa'u sana ayyarri biraa argannaan re'ee lamaa bite. Re'een kun amma guddaa deemeera. Maali? Namni naa eegu hin jiru. Otoo nama qabaadhe gara re'ee 40 galaa jira. 40. Ani hin gurgurre. Namni bani. Haadha tiyyaa sa'aatii ammaa gara bitaa mirga deemaara. Bitaa mirga deemee waa guuradhee sitti hin gala. Re'een kana agadaa gogaallee taatu jala naa kaayee haga agadaa jiidhaa argadhu jedheen. Jiidhaa bitee hoo jedhee sitti hin gala jedheen. Kanaafuu Rabbi si haa nyaachisu. Injeeraa kee Rabbi saffi si haa godhu sin danda'ini. Taafaa aanannoo si qabdullee armi Rabbitii cufaa haa taatu. Kanaaf bakka akka gootu aagaraa bira geessitee bunaan bira itti kennitaa. Hin kennaaf. Kennaafi? Allah. Eeliyaas siidhaan jedhanii. Allah. Eeliyaas. Yaawai xiqqoo jechuun xiqqoo tension wayii, xiqqoo waa wayii jeeqameera waan ta'eef samoonni sirrii jiru. Rabbi ana. Akkana godhe. Bismillah irraa irraa hin jeeqamini. Tasa afoo deemtu akkana godhe. Akkana godhe. Armi Rabbi. Agaraan du'aa naa godhe siin jedhe. Kana dhiisi. Kana lafa baafadhu. Jaallee, akkam jirtu? Nagaa jirta. Nagaa jirtu. Rabbi si waliin haa jiraatu. Nagaa jirtu. Warqii si haa banamu. Amiin. Daa'imman teessan nagaa jirti. Amiin. Armi Rabbitti warqii si haa banamu. Amiin. Armi Rabbitti bilbilli daamattii keessanii ijoollee teessan ta'ala jirtu sun hin dhaabatini, daddafa si haa bilbilamu. Amiin. Si haa bilbilamu. Amiin. Rabbi baankii si haa fidu. Inni tokkichi baankii si haa fidu. Inni tokkichi si haa nyaachisu. Warqii si haa banamu. Gaachanni kee irraa aanu. Armi Rabbitti akka Ameerikaallee nyaatu Rabbi haa taasisu. Yaa Rabbi taasise. Yaa Rabbi taasise. Yaa Rabbi warra Ameerikaa jiru, yaa Rabbi warra Ameerikaa jiru illee, yaa Rabbi akka dabalamuuf yaa Rabbi taasise. Rabbi si haa nyaachisu, Rabbi si waliin haa jiraatu. Armi Rabbitti Rabbi irra si haa aansu. Hin taatu, si haa taatu. Gaachanni kee irraa haa aanu. Yaa Rabbi yaboo yaboo, yaa Rabbi yaboo yaboo. Ayyaraa duuboo miti ka Ameerikaallee si haa hojjetu. Amiin, amiin. Deema deema jedhe, deema gati. Deema. Deema jedhu. Bismillah Rabbi, bismillah Rabbi si haa nyaachisu. Amiin. Amma baaroo na jedhe, baaroo, baaroo, baaroo. Ya Rabbi yaboo yaboo, ya Rabbi yaboo yaboo, ayyaraa duuboo miti. Bismillah riskii kee Rabbi banaa haa godhu. Rabbi si haa nyaachisu. Rabbi si waliin haa jiraatu. Armi Rabbitti akka Ameerikaallee nyaattu Rabbi si haa taasisu. Inni si haa taasisu. Inni si haa taasisu. Armi Rabbitiin ta'afaa si qabdullee ila cufaa haa ta'u. Armi Rabbitti ijoolleen teessan ta Dubaay hin jirtu sun silkii isaaniin callisee armi Rabbitiin daddafa sirratti haa bilbilamu. Sirratti haa bilbilamu. Rabbi si haa nyaachisu. Rabbi si haa nyaachisu. Injeeraan kee Ameerikaa haa ta'u. Armi Rabbitti ollufaan si haa ta'u. Gaqqabaan ol qabaa taate nama garii biyya amaa alaa ayooma rahmaan achitti illee Ameerikaa Rabbi akkam si haa baasu, Rabbi haa taasisu. Rabbi si haa nyaachisu. Rabbi si haa nyaachisu. Ta riskii kee jala deemtu cufaa haa taatu. Armi Rabbitti. Nyaadhuun nama nyaachifti, Rabbi si haa nyaachisu. Rabbi si haa nyaachisu. Dubaay illee si haa nyaachisu. Ameerikaa illee Rabbi si haa nyaachisu. Oh Allahumma salli. Yaawai amma ati maaliin jiraata? Maddi galii kan keetii maalidha? Maddi galii kiyyaa Rabbi wakkalaan nyaadhu. Rabbuma isuma olaanutti an dhabaaf deemaa hin jiru. Rabbuma akkanaan nyaadhu. Inni tokkichi namni nan beekne hin jiru. Dubaayin Ameerikaallee nu ergamuu didame malee. Silkiin kun ka Ameerikaa si nyaachisu Rabbi haa taasisu. Mee an kan si gaafachuu barbaade, haalli jireenya kan keetii maalirra hundaa'e? Madda galii eessaa argatta? Qonna moo, namatu akkanatti waa sii kenna moo, ka argatte kana maaliin gootame, eenyuun fa gargaarta mana keessatti waa argattu jechuudha. Ani illee beeka waan Haadha tiyya nyaachisa. Haadha kan ta'e. Haadha tiyya. Wallahi nyaadhu nama nyaachisa. Haati tiyya daakuu daashaa ittiin gadhu. Taa'e maazerii. Wallahi eeban achi as gamana rakkataa hoo na gaafate akka rogaatti kennaaf. Anallee Rabbuma na kenne jee jechuudha. Rabbuma kana na kenne. Rabbuma na nyaachise. Hoo deebi'ee amma rakkataa tokko orgadhe. Mana yeroo wayii ijaaraa jira, ijaaruuf jettee qorqorroo bitaa turte, eessaan geette? Ayya. Itti dhiiseeti. Isallee haadhuma teetiif himi. Meela jala qaba. Itti dhiiseeti ka haadha tiyya tolchee wayii laala. Akka tolee? Itti dhiiseeti. Re'ee lamaa bite. Re'ee lamaa biteeti. Re'een kun amma meeqa si fakkaate amma sa'aatii ammaa jiru jechuu kee 24. Laa ilaaha Allahu Akbar. Re'ee lama yeroo qorqorroo bitanaan jedhaa turte tanaan dura. Ee Re'ee amma qorqorroo san dhiiftee re'een bitte. Re'een bitte. Re'ee sun amma 22. Daaraa irra taa'eeti tun na tuffataa turte. Dhuga. Naannoon jechuu kiyya. Naannoo san Rabbi attam godhe duwwaa godhe kaayyee. Duwwaa godhe. Wala neeraan hin jirtu haga ammaa duratti jechuu kiyya. Maal tuffiin namaa uguruu naman geessu warqii si yaa banamu armi Rabbiiti. Ammallee deebi'iiti mucattiin takka Dubaay irratti haga ammaa duratti ergiti loonee ganamoo jedhanii. Loonee ganamoo jedhanii. Maqaalee uumamaa rakkoo hin qabu. Loonee ganamoo jedhanii. Teessani qaraaniin akkana qo'anaa ergaa turte gaa teessan kun jechuu kiyya. Silkii sunillee hin jiru. Maaliif gurbaan dhibba naa murtee deebitee la orgatte isiillee bala itti bu'eera amma. Bala itti bu'eera. Bala itti bu'eera bakka. Beerayii deemteerti yaani maal beeknan guddaa isiiti. Beerayii deemte? Beerayii deemte yaani dubartiin. Akka sani Rabbumatu si mul'ise Ameerika irraallee si haa hojjetu Dubaa irraallee si haa hojjetu. Walla armi Rabbiiti. Dawee. Dawee aanannoo. Akka kana jireenyi keenya mishaa jira. Amma re'een 22 geettee re'een lamaan sun. Rabbumatu akkana hojjete. Re'ee lamaan 22 geettee turte baay'ee tokko. Akki gootu zarii kee Rabbi haa nyaachisu. Mistira saayibaa beeka. Walidi mee yabu. Walidi. Waa. Kottu asii falli qabu. Eshi. Kottu si barbaada. Eshi. Iddoo kamitti? Si'uu beekaara jedhan. Jawee. Jawee. Inni amma maal barbaada? Nama maal beektaa? Challenge jireenya baay'ee keessa darbee. Baay'ee keessa darbee. Baay'ee ulfaataa haalli jireenya baay'ee ulfaataa. Akkasitti hin dabne hin beektaa. Hin beekaa. Kanaaf Mee akkana godhu. Wanna hunda keessaa si'ii miti kan ta'ata maqaan siraalee hojjettee hojii hojjettee jiraachuu dandeessaa. Haadha tan ta'e waan gargaartuuf akka gargaartu beekaa. Haadha tan ta'e waan jiraachiftuuf baqaa haadha tan ta'eetiif hedduu hedduu akka gargaaramtu barbaada. Oome salaam alaikum. Waalaikum. Nama wayitu nama akka keetiiti. Haadha gargaara jennaan birrii 200 naa kenna. Haadha tiyya sani fideeti kenneefii beeka. Kanaan dura jechuuf. Ana fidee haadha jechuun qallaalee.